inni jechuun cost of flow meetodii keessa inni lammaffaa yookaan isteepii inni sadaffaa keessa jechuun kamii jechuun isteepii inni sadaffaa first out yookaan FIFO kan jennu sun assume good assume haa goonu maatiiwwan gudiin keenya jechuun are order which are the purchase kana jechuun oomisha meeshaa nuti binnu san jechuun gudiin keenya san jechuun tartiibaan binnee haa jennu guyyaa kanaa jennee tartiibaan binnee orderiidhaan kan kaa'amee jiru haa ta'u. The cost of the earliest goodies purchased the first out of recognized in the determining cost of goods sold jechuun. Cost of the earliest goodies purchased jechuun kostii jechuun jalqaba jechuun gaafa meeshaa keenya orderiin binnee orderii sanarraa jalqaba jechuun kan nuti binne sani adda baasan maal cost of goods sold fayyadamuudhaaf jechuun first out keessatti kanuma jalqaba seene sanii jalqaba baasanaa jechuudha. Sanitti fayyadamna jechuudha. It is yeroo hedduu jechuun inni kun paaralaalidha jechuudha. Actual follow of the merchandising jechuudha. Kaampaaniin keenya jechuun ending inventory unit cost of the most recent fayyadamu jechuudha. Purchase and working backward until all inventory have been costed. Kamikka ayyamee haa wal ilaallu. Daataan keenya ilaalan mallee isuma jalqaba fayyadamaa ture san ammaa jechuudha. Akkamiin fiifoodhaan jechuudha. Akkamitti inventory keenya quantity count goonee ilaallume fiifootiin jechuudha. Maarchi ilaalama. Ilaalama daataan nuu kenname kana keessa gaafa maarchii 19 meeqa gurgurre qarshii 1000 gurgurre jechuudha. Meeqaan nu harkatti fayyadamna yuunitiin keenya meeqa olii gala 10,000 10,000 irraa meeqa gurgurre jechuudha 1000 gurgurre meeqaan nu harkatti hafa 6,000 6,000 ending inventory keenya kan akkamii bifa fiifootiin akkamii gurgurre kan jiru haalaallume gaafa meeshaa gurgurru maarchii 2 binnee bilaa jalqaba meeshaa nuti binne maarchi 2 qarshii meeqatti yuunitii meeqa 2,000 qarshii meeqa qarshii 4tti. Wanti dura jechuun gaafa fiifoodhaan gurgurru jechuun 4,000 kana gurguruudhaaf jalqaba dura seente sanarraa gurguruu eegallaa jechuudha. 4,000 gurgurree 4,000 irraa jalqaba kan dura seente 1,000 kan maarchii 15 kana gurgurree binne osoo hin ta'in kan maarchii 2 binne dura gurgurru 2,000 irraa gurgurru. Gaafa 2,000 gurgurre meeqa gurgurran 1,000 kuma meeqa nuuf 2,000 nuuf. 2,000 nuuf sanarraa kan maarchii 15 binne kanarraa itti daane jechuudha. Meeqa jechuudha 2,000 gisee irraa toluu jaalamee 4,000 gurgurree binne jechuudha. Meeqa asitti hafe jechuudha. Kan maarchii 15 kan 2,000 irraa baafne jechuudha 4,000 hafaa jechuudha. 4,000 asitti haftee fi 4,000 kana eegee jechuudha maarchii 15 maarchii 30 binne gisee jaalamee 6,000. 6,000 kan ending inventory mee asitti isteeppii kana ilaallu. Jalqaba jechuudha akka fiifootti kan beeknu kan hiibee jechuudha dura binne san kun. Kanaafuu kan fuudhu gaafa jechuudha ending inventory keenya baafnu jechuudha. Gaafa indisoo ammaas karaa biraatiin jechuudha gaafa ending inventory keenya jechuudha adda baafannu kan amma jechuun warqa tafirraa isaa eegala. Kana jechuun gama dhumaa kana jechuun nuti binne irraa isaa eegala. Kana jechuun meeqa jechuudha kunuunaa maarchii 30 minnola. Maarchii 30 keenya kana fuudhaa jechuudha. Meeqa jechuudha 2,000 kun gaafa isaa bannu jechuudha. Maarchii 15tti ol baana jechuudha. Maarchii 15 irraa eega 4,000 gurgurre booda meeqaan nuuf hin jeeku maan jalqaba irratti dubbate 4,000 kan jenne 2,000 kun jechuudha. Kanaafuu meeqaan nu harkatti hafe jechuudha. Kunuunaa isa 6,000 nu harkatti hafe jechuudha. Kana jechuun kan lamaanumaas dhiyoo binne kana ilaala asirra malee kan dura gurgurree binne sana fakkeenyaaf maarchii 2 nu gurgurre jechuudha. Kanaafuu farestii jechuun kan jalqaba seene farestii hawwii jalqaba baasna jechuudha. Kana jechuun kan dura binnee gurgurraa akka isteeppii saniitiin jechuudha. Kan amma gaafa maarchii 30 jechuun 2,000 qarshii meeqa kunuunaa 7,400. Kana jechuun isteeppiin hojiitti itti fayyadamaa jiru kun meeqa ending inventory adda baafachuudhaaf waan nu harkatti hafe adda baafachuudhaaf. Kannii fi maarchii 15 jechuun 4,000 meeqaan isaaf gatuma asirratti jiran isaaf. Kaliigalee jechuun ending inventory keenya jechuun yuunitii 6,000 baasiin isaa meeqa jechuun 27,000 fi 100 akka jechuudha. Cost of available for the sale cost of available for sale isa kana hundaan walitti daballee akkuma jalqabarree fulaallee 43,900 jechuudha. Available for sale kan 10,10 jechuudha. Kanaafuu gisee irraa hir'isne meeqa jechuudha 43,900 irraa 27,000 fi 100 akka gisee irraa hir'isne meeqa jechuudha 16,800 ta'a jechuudha. Cost of the goods sold jechuudha. Fiifoon maal keessatti? Predict inventory system keessatti jechuudha. Fiifuma kana perpetually keessatti haa fayyadamu haa ilaallume. Fiifuma kana perpetually keessatti
operating system keessa FIFO keenya mee akkami kaawunti goonee alaallume hayyee daataan jechuun kanuma isa jalqaba itti fayyadamaa turre sana asitti sun gochuu qabna. Hayyee maarchii 2 kunuunala gaafa jechuun perpetuaalii keessatti akkuma jalqaba karee booda fayyadamne maarchii 2 qarshii yuunitii 2,000 qarshii 4 binne waliigala yuunikoostiin 8,000 taate akkasuma finne jechuudha. Kanumatti as keenya maarchii 2 jechuudha. Yuunitii 2,000 kunuunala qarshii 4 waliigala yuutota yuunikoostiin 8,000 jechuudha. Hayyee maarchii 15 yuunitii 6,000 binnee qarshii 4,4tti qarshii 26,4 qarshii meeqa keenya jechuun waliigala isaan lamaan kan gisee wanta keenya kan jibilaan amma kan jalqabaa sana kanumaan amma fakkeenyaaf sararii kana fayyadamne adda baasnu isa lammaffaatiif sararii kana fayyadamne adda baasnu akkasii fayyadamne adda baasnu jechuudha. Isa lammaffaatiifis kun ammoo sararii keessa jalqabaatee adda baasnu hayyee gaafa kan lammaffaa jechuun hisaabnu jechuun waan margattafe keessa jalqabaa sana akkasuma qabbuusne. Keessa lammaffaan keenya walirratti osoo hin dhiyaane jechuun kana kenna. Meeqa jechuun adda adda keenya kan jalqabaa meeqa qarshii 4 kan lammaffaa meeqa 4 akkasuma keenya beeka. Ammoo gin yuunikoostii isaa walitti dhiyaane jechuudha. Yuunikoostii akkamii walitti dhiyaane? Kanuma lamaan walitti dhiyaane jechuudha. Meeqa jechuun 34,400 jechuudha. Hayyee gaafa maarchii 15 yuunitii 4,000 gurgure jechuudha. Yuunitii 4,000 irraa perpetuaalii keessattis kanuma jalqaba fiifoodha waan ta'eef fiifoodhaan faristi out faristi out jedhamu qabu kana gurguruu jalqaba. Kan harkatti hafe kana kan jalqaba kana gurgurree finnee kana hayyee kunuunala gurgurree meeqaan namni nurraa bitee gudeemu 4,000 irraa 2,000 gisee sanarraa kanneef 2,000 hafe kamirraa kananaaf kan maarchii 15 irraa kananaaf jechuudha. Meeqa jechuudha kunnootii jechuudha kan maarchii kam jechuudha 6,000 kanarraa 2,000 kananaaf jechuudha. Meeqa jechuudha meeqa kananaaf qarshii 4,4 waliigala meeqaan nu harkatti hafe jechuudha. 6,000 irraa 2,000 gisee kana meeqaan harkatti 4,000 jechuudha. 4,000 kan meeqatti jaaman 4,4 jaaman meeqa jechuudha 17,600 jechuudha. Hayyee qarshii 4,000 nu harkatti hafe gaafa maarchii 30 2,000 binne 2,000 kana jechuudha 4,000 jechuudha gisee walitti dhiyaane osoo walitti hin dhiyaane ture jechuudha. Kaniif jechuudha gaafa perpetuaalii keessaa 2,000 4,000 kan gaafa wantatti jechuudha gaduma buufan maarchii 30 irratti jalqaba nootii qabbuufanne ammoo meeqa qaba maarchii 30 irra meeqa binne 2,000 binne mee walirratti osoo hin dhiyaane jechuudha keenya kan jalqabaa meeqa binne 4,4 kun meeqatti nu harka jira gatiin isaa 4,4 kan ammamaffaa ta'u meeqa jechuudha gatiin nuti binne 4,7 isaan lamaan kan ammoo gatii isaanii walitti dhiyaata meeqa 17,600 ida'uu 9,500 gisee walitti dhiyaata jechuudha 27,100 jechuudha. Hayyee in all case keezii hunda keessatti fiifoo gaafa fayyadamnu jechuudha keezii lamaan keessatti jechuudha. Keezii kan baan perpetuaalii yeroo fi piriyoodiik inveentarii keessatti jechuudha. Inveentarii keenyaa fi koosofsa gursolliin keenya sasseemiidha. Sasseemiin weezer perpetual or piriyoodiik sistem USD gaafa fayyadamu haalaan looyya jechuudha. Amma jechuudha gaafa jechuudha perpetuaalii keessatti indiin inveentarii inni kan fudhannu gaafa herreega isaanii jechuudha kan bakka tanaan nu dhufe kan dhumarraa bakka tanaan nu dhufe sana fudhanne jechuudha. Meeqa jechuudha 27,100 jechuudha. Cost of the goods illee immoo perpetuaalii keessa gaafa fayyadamne kunuunala isa matti gurgurre sana baasii nuti itti baafna jechuudha. Meeqa jechuudha 16,800 jechuudha. Mee haalaallu lamaan keessa tokko ta'u amma kun perpetuaaliin kunuunala. Perpetuaalii keessattis meeqa jechuudha piriyoodiikii keessatti indi cost of goods sold 16,800 indi inventory no 27,100 nuti 27,100 akkasittis indi inventory la cost of goods sold piriyoodii lamaan keessattuu the same dha jechuudha. Piriyoodii lamaan keessattuu wal fakkaataadha jechuudha. Hayyee inni itti aanu egaa kabajamtoota hordoftoota keenya innis marsaa sadaffaarra ilaallu jechuudha. Effect of inventory error. Inventorii tokko jechuun gaafa jechuun kaawunti goone yoo erroriin kan uumame taate effektii akkamii fiduu danda'a jechuudha. Dogongorrii uumame taate. Kana dogongorrii kunoo common cause jedhamu maali kan jennee ilaallu jechuudha. Common cause filer of the count la gaafa kaawunti goonu sanyi filer yoo goone or pricing inventory correctly gaafa jechuun filer of the count or pricing inventory correctly price of inventory keenya jechuun correctly osoo niif jechuun ni jaamne gaafa san jechuun faayil yoo niif jechuun kaawunt yookaan price of inventory keenya correctly yoo ni jaamne inventory keenya eerii uumaa jechuudha.
not properly recognizing the transfer of legal title on the good of transit. Kana jechuun gaafa inventory keenya jechuun good in transit irra jirtu good in transit keenya jechuun legal termii keenya legal title keenya maal jennee qopheef legal title should be determined in term of seeldhaan adda baasuu qabna jennee in term of the seeldhaan yooniif sirriitti jechuudha dogongoraan illee taatu properly yoo adda hin baasin ta'e jechuudha. Term of the sale shipping point yookiin distinction jedhamu kana jennee osoo nuti adda hin baasin dogongoraan yoo kan nuti wal dogongorsiinee kaslaa FOB of shipping point distinction yoo goone taate jechuudha bifa sanii yoo kan fi ta'u taate hirariin uumamaa hiraris affecti boos hirariin jechuudha effecti gaafa jechuudha inventariin kan jechuudha hirarte wanni inni affecti godhuu danda'u wanni inni affecti waa lama godhuu danda'a kana jechuun gaafa jechuudha income statement hojjennuufi gaafa jechuudha statement of financial position hojjennu effectiin keenya kun jechuudha dogongora ni uumaa jechuudha akkamii kan jedhu ilaallu ta'a jechuudha. Statement of profit yookaan loose effect la. Statement of profit or loose effect kana jechuun inventory lamaan sagala tokko jechuudha. Kana jechuun inventory errors affect composition of the good sold gaafa la ijaarnuu fi neetiin kamii keenya jechuudha. Tuubureedii keessatti gaafa ijaarnu jechuudha cost of the good sold dhaabe neetiin kamii keenya jechuudha pureedii perpetualii fi reedigii keessatti jechuudha effect godhuu danda'a inventory erroriin nuti nu mudatu jechuudha. Kana jechuun cost of the good sold jechuun beginning inventory ida'uu akkuma reefu ilaalle jechuudha. Cost of good purchased minus ending inventory equals to cost of good sold jechuudha. Mee when inventory error jechuudha. Gaafa inventory erroriin keenya nu qunname wantoota kan isaanowwan kanneen keessatti mee haa ilaallu jechuudha. Amma fakkeenyaaf beginning inventory cost of the good sold irratti jechuudha. Understate inventory keenya jechuudha. When understate gaafa beginning inventory keenya understate cost of goods sold keenya immoo understate neetiin kamiin keenyaas overstate. When overstate beginning inventory gaafa beginning inventory overstate cost of the goods sold is overstate garuu neetiin kamiin keenya understate. Gaafa understate ending inventory wala isa kana jechuudha amma ending inventory keenya gaafa understate cost of the goods sold faallaasaa jechuudha overstate jechuudha. By the way beginning inventory cost of the goods sold direct relationship qabu garuu ending inventory dha cost of the goods sold indirect relationship qaban jechuudha. Sumaan adda baafachuu dandeessan. Inni jechuudha ending inventory keenya direct relationship guutuudhaan neetiin qaba fakkeenyaaf asitti understate ta'ee ending inventory asitti sila understate jechuudha direct relationship qaban jechuudha. Overstate yoo ta'e ending inventory opposite relationship kana jechuun understate ta'a jechuudha. Isa keessatti cost of goods sold direct relationship qaba eenyu wajjin neetiin qaba jechuudha. Kana jechuun overstate jechuudha. Asittis overstate dha asittis overstate dha jechuudha. Inventory error error in inventory in order to affect the composition of two cost of goods sold and net income into purely jennee purely lamaan keessattuu an error of ending inventory current period dha. Erroriin jechuun yeroo amata nuti gaafa nuti jechuun accounting period keenya waggaa keessa jirru sanii lakkaa'atu irra nu mudate will be reverse faallaa ta'a jechuudha affectii ta'a neetiin kamii ta'a kan waggaa itti aanu jechuudha waggaa itti aanu irra gizeenii fi jechuudha kaawwanti goonu jechuudha lakkoofnu jechuudha erroriin nuti jechuudha ending inventory'n keenya amata kan nu qunname gaafa waggoota itti aanu kan dhufan keessa maal ta'uu danda'a neetiin kamii ta'ee dhufuu danda'a jechuudha. Over 2 years waggoota jechuudha lamaan keessatti jechuudha lamaan olitti jechuudha. Total net income is correct jechuudha. Total net income keenya kan dhibe jechuudha. Incorrect ta'e san correct because erroriin keenya ni bada offset ta'a jechuudha. Ending inventory depend entirely accuracy of taking and the cost of the inventory. Mee akkamitti reverse ta'uu danda'a yookaan akkamitti offset ta'uu danda'a kan jennu haalaallee jechuudha incorrect keenya pureedii lamaan keessatti. Hayyaa fudhannu. Pureedii lamma waggaan tokkochaan nuti dukkaa duratti fayyadamu waggaa tokkotti kaawwanti godhaa jiranaa jennu kaampaaniin kun. Kanaafuu bara 2019 fi bara 2020 jennu. Amma erroriin gaafa qabnu qunnamte gaafa bara 2019 hayyee nu ilaala. Asumarra akka daataan hundi isaa wal fakkaata ilaaluu dandeessan. Garuu erroriin eessarra nu qunnamte
incorrectidha kun correct silaa correctii kana ta'u kana jechuun ending inventory keenya inni asumatti jechuun daataa biraa ilaalu osoo ending inventory ilaalu ending inventory silaa kuma meeqa jechuun 200 kuma 12 silaa incorrecting jechuun kan dogongora silaa immoo akkamii qabuu qabna gaafa san jechuun daataa keenya gaafa qabnu san jechuun kuma 15tti barreessuu qabna ture. Kanaafuu jechuun ending inventory keenya jechuun gaafa incorrectii understated meeqaan 3,000 jechuun understated jechuun bara 2019 keessatti understated correctii irraa kan meeqa jechuun understated jechuun irraa gadde jechuun meeqa 3,000 amatatti aanu irratti ending inventory bara kanaa kaniif mistake qabnu san bara itti aanu irra neetiin kamii keenya ta'an jenne hajii haalaan qunnooti la beginning inventory keenya taala qunnooti as dhufe la kunola akkasuma finne as keenya jechuudha beginning inventory keenya taa'e gaafa san jenne gaafa inni beginning inventory keenya ta'u ending inventory keenya irariirraa correct taa'e bilisa taa'e yookaan ni sirraa waan offset taa'e haalaan ending inventory kun ending inventory ala qunnooti la korri kuna irariirraa keroo hin taane kunola 2023 2023 jechuudha. Shuuf agar argitanii amma kanaafuu jechuun meeqaan neetiin kamiin keenya jechuun meeqaan overstate gaafa inni jechuun gaafa san 3,000 overstate jechuudha. Kanaafuu jechuun bifa kanaan baay'ee salphatti adda baafachuu ni dandeenya jedhee yaada. Baay'ee jechuudha. Amma immoo question kanaa hojjennee kanarraa asumarratti haadhamnu. Jechuun understating ending inventory will be overstated. La understating ending inventory nala ending inventory keenya keessatti understate yoo ta'e overstate gaafa kam ta'uu danda'a. Een asset irra jira biin cost of goods sold siin neetiin gamirra jira diin maal jira stockholders equity jira meemma osoo jechuudha deebisaan himne jechuudha osoo deebisaa kana ne walitti himne isa jechuun yeroo jalqaba waliin dubbachaa jirre gabatee san deemnee ilaallu. Understate jennee maal ending inventory. Understate ending inventory gaafa ta'e overstate gaafa kam ta'uu danda'a jennee ilaallu. Understate ending inventory nuti understate ending inventory. Overstate eessa keessa ta'uu danda'a mala cost of goods sold keessa ta'uu danda'a jechuudha. Neetiin gamee keessa maal ta'uu danda'a? Ending inventory ta'uu danda'a jechuudha. Agartanii kanaafuu jechuun cost of goods sold kanaafuu deebisaa maal taati? Bii taati jechuudha. Kanaaf kana irraa kanuma asirraa